bilbiloota keypad ta'an akkamitti passwordii fi IMEI isaa jijjiiruu akka dandeenyu waliin ni ilaalla. Tole bilbiloonni kunis akka kanaatti dhiyaatanii jiru. Ceesa booda ayyee tole bilbiloota kana bilbiloota keypad ta'an kompiitara malee akkamitti IMEI fi passwordii isaa jijjiiruu dandeenya. Tokko gosoota bilbilaa kanneen akka Tecno, lammaffaa Itel, sadaffaa irratti Nokia gosa lama qaba. Nokia haaraa fi ishee duriiti. SQ inni biraa KG dha. JX kan jettu jirti. Isaan kana akkamitti jijjiiruu dandeenya? Haala kanaan jijjiiruu dandeenya jechuudha. Tecnoodhaaf, Nokiaadhaaf IMEI isaa format password isaa kana. Nokia oldii kan ta'aniif IMEI isaa kanaan jijjiirra. SQdhaaf immoo IMEI isaa kanaan jijjiirra, password isuma kanaan jijjiirra jechuudha. JXdhaaf isa kana. Itel'aaf isa akkasuma. KGTL'n isa kana. Tole waan daawwattaniif galatoomaa. Viidiyoo biraatiin wal agarra.